Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya televiizyinii Itoophiyaa sagantaa afaan Oromoo irraa qophii keessummaa keenya eegalleetti jirra. Turtiin keessan akka nu faana ta'u isin afeera. Keessummootaan qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Keessummoota kiyya wajjin wal isin barsiisuu fi aartist Qalbiisaa Magarsaa akkasumas ammoo ogeessa fayyaa xiinsammuu kan ta'an obbo Quufaa Badhaasoo waliin turtii taasisna. Egaa aartistiin keenya kabajamaaf jaallannu yeroo dhiyootti koronaa vaayirasiidhaan qabamee yeroo ammaa kana dandamatee nu gidduutti argama. Inni muuxannoo jiruuf jireenya isaa isinii qooda haala kana keessa akkamitti akka darbees isiniif qooda qalbeessaanii. Egaa ogeessi xiinsammuus haala kana keessatti akkamiin darbuu akka qabdan gorsa isiniif kennu qophiin keenya isin barsiisaa turtiin keessan nu faana ta'u ana dhufu jedheera. Baga nagaan dhuftan. Qalbeessaa baga waaqayyoo si fayyisee nu gidduu si dhaabe. Akkam? Jirra kunu. Nagaa. Ani yeroo baay'ee koronaa vaayirasii namoota qabanii manii fayyan argachuuf yaalii guddaa gochaa ture. Yeroo jalqabaatiif iyyuu abbaan qalbii hin qabame gaafa jedhan koronaan jiraachuu isaa amane. Siduwaa miti ani yeroo jalqabaatiif namni arge anuma ofii goote. Ofuma kee argite. Nama biraa nama ana dura nama beeku argeen beekuun ture sana dura. Akkamii abbaa qalbii akkamiin haala kanaaf saaxilamuu dandeesse? Koronaan manumatti naa dhufte. Ani almost gidduu kana hojii saddaan kutee yeroo baay'ee manumaan ture. Akka carraa ta'e keessummaan mana keenya dhufe. Keessummaan sun immoo biiroo isaaniitii namoonni sana dura pozitiif ta'an erga gallee dhageenye. Even keessummaan kun iyyuu ani ergan garee booda iyyuu pozitiivii ta'uusaa of argina. Akkasumatti manumatti naa dhufte. Mee akkamittiin yaalamtee mana yaalaadhaatti akkamittiin akka gara sanatti seente itti deebinaatti ogeessi fayyaa xiinsammuu irraa eegaluu gaaffiif deebii keenya jedheetan yaade fayyaa sammuutiif namni tokko fayyaa sammuu rakkoo fayyaa sammuutiif akkamittiin saaxilamuu danda'a sanarraa waa xiqqoodhaan nuuf eegaltu? Rakkoon fayyaa sammuu karaa garaagaraatiin dhufuu danda'a. Inni biraa immoo rakkoon fayyaa sammuu jechuun mataan isaatu maal jechuudha jennee irraa kaane namni tokko rakkoo sammuu fayyaa qaba jennee kan dubbannu mallattoolee adda addaa agarsiisuu danda'a jechuudha. Mallattoolee kanneen namni hubannoo qabuu fi yookiin muuxannoo dhukkuba kanaa qabuu fi hin qabnes ilaaleetiin namichi suni rakkoo sammuu keessa jiraachuu isaa hubannoo argachuu hin danda'a. Fakkeenyaaf namni rakkoo sammuu qabu hojiilee guyyaa guyyaan hojjetu irratti hariiroo hawaasa waliin qabu irratti akkasumas maatii isaa waliin dandeettii qabu hojjetee hojiitti hiikuu dabalateetiin wantoota hiriyaa kanneen irratti rakkoo fiduu danda'a jechuudha. Gabaabumatti namni rakkoo sammuu qabu wantoota sadii sammuun keenya hojjechuu danda'u irratti dhiibbaa fiduu danda'a. Fakkeenyaaf guddachuu fi bilchaachuu sammuu namicha or nama sanii yookiin cognitive maturity and development kan jennu isaa afaan Ingiliffaatiin rakkoo sammuu yoo qabaate bilchinni sammuu isaa sunii fi guddinni isaa waliin hin deemu jechuudha. Daa'imni waggaa 11 fi namni dargaggeessi waggaa 25 irra jiru yaadni isaas bilchinni sammuu isaas umrii isaa kan waliin qajeellotti or directly relationship qaba jennee yaadna jechuudha. Kanaaf waggaa 10tti sammuun yaadni daa'ima sanii fi inni waggaa 25 wal fakkaata taanaaniin sammuun namicha waggaa 25 akka waggaa 10tti taateenas rakkoo sammuu qaba yookiin mental retarded isa jennuuni jechuudha. Inni biraa immoo social process kan jennu jira. Social processiin hawaasa keessatti guddina agarsiisuu bilchina agarsiisuu qaba. Namni tokko adduma guddataa deemuuni yeroo emotion isaa yookiin miira isaa karaan itti ibsatu daa'imni tokko waggaa 10 irra ta'e yookiin waggaa 5 irra ta'etti fedhii isaa miira isaa karaan itti ibsatuu fi akkuma umriin isaa child yookiin daa'imummaa isaa irraa gara dargaggummaatti deemuuni karaan miira isaa kanatti ibsatu umrii isaa waliin dabalaa dhufuu qaba maachuu ta'aa deemuu qaba jechuudha. Yeroo kanatti umriin isaa dargaggeessas ta'eeti kaarakterii yookiin amaluma daa'imummaa qubsanitti miira isaa ibsatu taanaan ammas rakkoo sammuu qaba jechuudha. Kuni social problem yookiin hawaasa keessatti karaan of ibsuuni karaa hariiroo hawaasa walii uumuuni maatii isaa walii uumuuni umrii isaa waliin wal fakkaatee hin deemne taanaan rakkoo sammuu qabaachuu isaanii agarsiisa jechuudha. Inni biraa emotion kan jennu cognitive
emotion social process cognitive sammuu yaada sammuu isaa waan tokko yaadee hojjechuu karoora baasee hojjechuu karoora sayyeeroon hojjechuu akkamitti akka hojjetu kunis sammuu gaafataa jechuudha sammuu irra rakkoon jiraanna wantoota kana irratti rakkoo fida emotion isaa karaa miira isaa itti ibsatu irratti aariin ta'uu danda'a maal ta'uu danda'a yeroo rakkoo qabatee karaan hawaasa keessatti amma nam tokko fayyada beessa sammuudha jechuuf haala galumsa hawaasa saniitti ilaaluu qabna jechuudha contextually aadaa naannoo sanii keessaa namni tokko gochaan waa hundaanuu faallaa isaa ta'etti sochii taanaan some sort of mental problem qabaachuu danda'a jenneetiin ilaaluu dandeenya jechuudha. Gabaabumatti eeriyaa sadiin kanarratti rakkoo inni agarsiisu ilaalleetiin rakkoo xiinsammuu qabaata jennee hubachuu dandeenya jechuudha. Rakkooleen kunniin karaa adda addaatiin dhufuu danda'a. Amma sababni rakkoo sammuu kuni akka dhukkuboota meedikaalii biraatti rakkoon dipireeshinii yookiin miira nama miidhamuu kanaaf ishee kanatu koozii jechuu baannus qorannoon adda addaa karaa adda addaatiin agarsiisu. Fakkeenyaaf namni tokko biological cause jennee kan dubbannu biological cause kan jennuun sochii keenya kan to'atu sirna naarvii keenyaadha. Sirna hormoonii keenyaadha jechuudha. Wantoonni qaama keenya keessa seenanii sirna naarvii kana fakkeenyaaf waan alatti sochii tokko kan ilaaluun miirri qaama keenyaa jiru miirri qaama keenyaa kun wantoota kana karaa ittiin hubatutu jira jechuudha. Karaa hubannoo isaa kana keessatti sirni naarvii keenya yookiin keemikaaloonni achi keessa jiranii waan ala hubannu kana karaa ittiin hiikantu karaa ittiin define godhantu jira jechuudha. Rakkoon jiraate taanaan sirna naarvii kanarratti karaa adda addaati fakkeenyaa namni suusii addaa yoo qabaatee jedhee sirna naarvii kanadha kan tuqu. Isa kanarraan kan miidhamu yoo dhufe biological cause jenneetiin kan ka'uu dandeenyu jechuudha. Social cause jenna yookiin rakkoo hawaasummaatiin dhufuu danda'a. Namni jaalatu jalaa miidhamee ta'uu danda'a. Rakkoo economically or rakkoo qabeenyaa ta'uu danda'a. Karaa kana kanaan wanni uumamuu danda'a adeemsa keessa. Namni fayyaa dhalateeyyuu rakkoo uumamuu danda'a. Karaa dhibee adda addaatiin meenta rakkoon fayyaa fi rakkoon medical illness or dhukkubbii biraallee hariiroo qabaachuu danda'a. Dhukkubbiin biroo rakkoo sammuu fiduu danda'a. Itti dabalee ammoo rakkoon sammuu dhukkubbii birootiin nama saaxiluu danda'a jechuudha. Kanaaf karaa kanneen wal qabateetiin rakkoo sammuu keenya gahuu danda'a jechuudha. Galatooma akkuma seensaatti ogeessa kana argannee gaddisnu jenneeti akkuma seensaatti akka nuuf qoodaniif yeroo biraa gadi fageenyaan ilaaluu dandeenya. Kennaa nuuf fiddanii dhuftanii jirtu. Kennaan keessan kun maalidha mee nu agarsiisaati? Kennaan keenya qulqulleessituu harkaa yookiin saanitaayizeriidha. Kan oomishes dhaabbata Riiftivaalii Yuunivarsiitii damee Abbittuuti. Inni haala itti oomishanii dhaabbata nyaataa fi qoricha federaalaa irraa yookiin FMK kan jennudha. Laayisansii fudhatameetiin istaandaardima WHO yookiin dhaabbanni fayyaa addunyaa kaa'een kontentii asirra jiran kunneen alkoolii isaas yookiin girisiliinii fi haayidroojiin perooksidaayidii kontentii qabu kontentii sana irratti hundaa'eetiin rakkuma yeroo kana wal qabatee jechuudha. Egaa akkuma beekamu yeroo ammaa kana fageenya keenya eeggachuudhaan akkasumas harka ammaa dhiqachuudhaan saamunaadhaan sirriitti dhiqachuu yoo ta'u baate ammoo yoo daandii deemaa jirra ta'e haalli mijataan bishaan hin jiru yoo ta'e sirriitti saanitaayizeriidhaan harka keenya qulqulleeffachuun barbaachisaadha. Kanaaf kennaa kana waan nuuf fidaniif guddaa isin galateeffanna. Inni guddaan ergaa inni dabarsu fayyaa keenya eeggannu. Fayyaa dhuunfaa keenya eegganne hawaasa keessa jiraannuufis fayyaa isaanii haa eegnuudha. Kanaaf fayyummaan nu eega waan ta'eef abbaan qalbii immoo kanarratti waan hedduudha iyyuu kan inni nuuf qoodu osoo dubbannu obbo Kufaanii waa'ee keessan xiqqoo nutti himame barsiisaadha natti fakkaata. Ani barsiisaadha sadarkaa barumsa koo sadarkaa tokkoffaatiin naarsingiidha kiliinikaan naarsiidha. Yuunivarsiitiin Finfinnee irraa eebbifamee sadarkaa lammaffaa immoo digirii lammaffaatiin fayyaa sammuu yookiin saayikaatirii Ingiliffaan jennuun Yuunivarsiitii Gondar irraa kan eebbifamedha jechuudha. Ammas kan barsiisu eeriyaa kanarrattidha fi Yuunivarsiitii Riiftivaalii keessas akka hoogganaa tokkotti ta'eetiin kan hojjetaa jiru jechuudha. Galatooma abbaa qalbii sitti deebi'e. Akkamittiin koronaa vaayirasiidhaaf dhibee kanaaf saaxilamuu kee akkamiin barte?
Mana yaalaa deemteetu moo akkamiin barte? Duraan dursa koronaan haalona irratti baate. Duula ishee irratti warra adda durummaadhaan irratti duulaa ture keessaa ana hiriyoota koo obbo Diimaa fa'aa wajjin taane almost amman guyyaa koronaadhaan qabamutti gara hojiiwwan 12 irratti hojjedhe. Faaruuwwan 4 fi beeksisoota 8 akkas kan ta'an narratti duultee jechuudha. Ani irratti duulee kanaaf akkamitti beeki kan jedhuuf ani sana dura dhukkubsachaan ture dhukkuba narvii kanan qaba ture. Isa kanaaf jecha hospitaala Kooriyaa tokko deddeebi'an ture. Qaama kana na caccabsuu maal laalan tarii wanti kun akka taayifoodii ta'a laata kan jedhu wayii natti dhagaamte jennaan meedikaalee achumaan guutumaa isaa akka na laalan godhe gaafa laalamu kaleen keessa nagaadhaa maal keessa hundi isaa nagaadhaa xiqqoo garaacha kee rakkoon jira kan jedhan wayii natti mala. Garaachi koo baakteeriyaa qabaachuu danda'a qaba kanaaf qoricha si kennaa kan narviis dooktoriin narvii na laalee. Boodarra medical doctor sun skimee covidii kana laalamee naan jedhe. Jedheen simptomii sanatti mul'achaa hin jirtu garuu mee deemuu reenjeen deemee naan jedhe. Deemee achumatti nan kennee saampilii sa'aatii 72 booda si bilbilama naan jedhanii eegee 72 73 74 irratti na bilbilame. Egaa amma 70 nan eegan ture sa'aatii meeqatti 74 irratti na dawwalanii bilbilan akkasii pozitiivii taateerta wantoota si barbaachisan uffata jijjiirrattu waan akkasii waan ta'e silkii kee qabadhu kottu chaarjii waan godhattu maal jedhanii natti himanii. Maal sitti dhaga'ame isaa sanatti? Baay'een na eegaa dubbachuuf baay'ee rifadhee omaan jedhu ka'eetu manutaalee deemee mana koo namni isaan humtiyyuu akkan argine jedhee. Qodaa meeqa fudhattee mana baate? Qodaa yaa laaptooppii koo akkasuma silkiiwwan koo uffata koo jijjiirradhu akkasuma immoo gaabii natti qoruu danda'a kan jiru isa kana fudhadheen bahee achi ambulaansiidhaan dhufanii na fudhatanii akkasittiin hin gale kaa. Yeroo sanatti qalbii isaanii kan beeku ofii kee duwwaa qabamudha. Sana booda haalota akkamiitu uumame? Maatiin kee akkam ta'an? Ani ergan qabamee naannoo koo namoonni jiran sirriitti kan qoratamanii ani ergin iddoo tursiisaa sana yookiin iddoo wal'aansaa sana bahee booda maatiin koo qabamuu natti himan maatiin koo. Malee beektu turte? Hin beekun ture. Haati warraa koo fi dheebuun koo mucaan kun isheen guddattiin qabamuu isaa natti himan ergan galeen booda otun jalqaba dhagayeeraa ta'e baay'ee rakkisaa ta'a ture. Kana irratti shoora guddaa taphatanii responsibilitii fudhatanii obboleewwan koo jiru isaan maatiin kun mana akka hin baaneef baqa lockdown mana hin baanii namni isaanitti dhufu isaanis manaan deemanii simptomii waan tokko nagarsiisne nu kaanii nyaatni isaan hin dinne nyaanni dideera already ka'uu isaa amma jalqabaan jira almost ergaan intanii ta'een booda sanaan booda maatiin namni tokko ittiin galu namni biraa isaanitti dhufu isaanis gara alaan baane sanaan booda ani nan ba'u guyyaa 16 booda akkasiin anjettee ati warraa kun ittiin ta'e. Nus qabamnee turre. Look sa'aatuma sanatti dhukkubbiin na jalqabuuf ture. Nerviin koo faanatti ka'uuf yaada bakka kana na dhukkubee naa yaadeen oh my god ati yeroo sanatti maaliif natti himuu diddanii jedhe immoo deebisee hin eegama achitti wal'aanamuu dandeessu tireetimentii gaariitu jira manni jira utuu gidduu kanatti miidhamtanii kan jedhu naa achitti dhageessee irta taanaan miidhaa guddaatu sirra ga'uu danda'a waan ta'eef kanaaf nuti nagaa qabna yoo simptomiin miidhagina sirratti mul'ate akkasuma waan akkasitti mul'ate kontaaktii nama goonuu qabna doktoroonni dhufanii achitti kaawunsil isaan godhu na chimpooda akkas sababa ta'eef si dhoksine malee ani fi jettee mucaan kun isheen guddittiin akkasii pozitiividha. Nama ajaa'iba abbaa qalbii. Akkuma jedhameyyuu osoo tarii achitti sitti mameeratee hangas mara dandamattee ba'uudhaaf naasuunni
kanaga ogeessitiin sammuu nu bira jiru waan ta'eef qalbii isaan tarii osoo yeroo sanatti maatiin isaa dhukkubsachuu itti dhaga'ame irra caalaa sammuu isaa irratti miidhaan ni geessisu fayyummaa isaa irratti miidhaan ni geessisu maalidha laata? Akkuma dura jedhetti rakkoo sammuu dhukkubbii biraatiin illee wal qabataa jechuudha. Kanaaf amma qalbeessaa yeroo kana dhaga'utti react godhe waan kanaaf jechuudha. Maaliif qaamni keenya yeroo kamiyyuu taateewwan alatti ta'anii fi deebii ni kenna. Kuni normaalidha nama kamiifiyyuu jechuudha. Garuu akka xiinsammuu rakkoo xiinsammuuti jennee kan hubachuu yookiin dubbachuu dandeenyu wanta saniif react waan hamma godhuu danda'u olitti fakkeenyaaf yeroo COVID qabamuun itti himamutti COVID jechuun haala yeroo ammaa keessa jiru kana keessatti dhibee yaaddessaadha. Addunyaanis akka biyyattiitti illee dhukkubbii yaaddessaa ta'ee jiru kan irratti si qabee yoo jedhaniin qalbeessaa isa kanaaf react godhuu normaalidha. Garuu adeemsa keessa reactioniin kuni hubannoo argataatiin waa'ee dhukkuba kanaas miidhaa inni fidus sadarkaa isaa maalidha yaala argataatiin awweer taatii hubannoo argataa yoo deemetti relief argataa deema jechuudha gradually. Garuu isa qabee jiru kana irratti deemamee rakkoo maatiillee qabee yoo jedhan kan ofii isaa irratti dabalee maaltu tuumama stressii biraatti tuumama jechuudha. Stressii kana kan ofii fi kan sanitti toli qabateeti consciously aware ta'ee yaaduudhaafis yeroo argachuu dhabuu danda'a jechuudha. Kanaan ol qabateeti even rakkoo sammuu bichaa osoo hin ta'in dhukkubbii isa qabe kana yaalamuufis bu'aan isaas dhumaallee rakkoo xiinsammuu kanaan wal qabachuu danda'a jechuudha. Maaliif nyaata nyaachuu dhoorkuun dhukkuba COVID qofa ta'uu dhabuu danda'a. Namni tokko sammuun isaa yoo dhiphate yoo stress adda addaa yookiin depression keessa jiraate maal ta'a fedhiin nyaataa ni hir'ata. Mallattoo dhukkubbii sammuu keessaa isa tokkodha jechuudha. Garuu asitti dhukkubbii sammuu oorre cinqa stressii kanarraa osoo bilisa ta'ee jiraate moor dhukkubbii kan ni yaalama. Stressii irraallee firii bilisa tanaaniin nyaanni fedhii nyaataa isaa dhabuu danda'a jechuudha. Kanumaan wal qabateetiin sa'aatii sanitti yeroo sanitti react godhuun normaalidha. Adeemsa keessa sochii adda addaatiin waa'ee dhukkubbii kanaallee warroota yaalan irraa ogeeyyoota fayyaa irraa hubannoo sirrii argataa dhufe consequence yookiin outcome isaa hubataa deemuu danda'a jechuudha. Yeroo sanitti maal ta'a relief argataa deema qalbeessaan. Kanaaf haala hubannoo isaatii fi hubannoo kun maalidhaan ol qabata? Maal ibsuufii danda'a? Sadarkaa digirii dhukkubbii kanaa fakkeenyaaf dhukkuba hundaaf qixa reacting godhu sammuun keenya. Taayifoidiin qabamte jechuu fi koovidiin qabamte jechuun tootaalii qixaamte jechuudha. Dhukkubbii guddaa kana hubannoo akkasitti exaggerate godhee taa'e kanaan qabe taanaan maaltu narratti dhufaa kan jedhu dhiphina rakkoo cinqii guddaa keessa gadaa jechuudha. Kanaan ol qabateetiin hubannoo kan argataatiin yaala argataa yoo deeme stressiin kun maal ta'a deema relief argataa deema jechuudha. Kanarratti kan maatis dabalamee itti hame taanaan ni dabala. Rakkoon stressii maal ta'a ittuma dabalaa dhufaa jechuudha. Kanaaf karaan itti himamuun jira. Osoo maatiin qabame sun illee amma osoo itti hin baramin osoo hin beekamin fayyani. Completely inni dhukkubsate rakkoon fedha isaa dhufe ittiin himamu jechuun hin danda'amu. Garuu karaan ittiin himamu stressii isaa kan akkamitti minimize godhaate akkamitti rakkoo maatii isaa itti himna kan jedhus tooftaa biraa qabaachuu qaba jechuudha. Absolutely qalbeessaan dhukkubsatee maatii isaallee osoo dhukkubsatan rakkoo biraa osoo ragaa jiran tootaalii dhoksanii taa'uunis hin danda'amu. Warroonni fayyaa ogeeyyoonni fayyaallee maaliif hubatan? Outcome yookiin bu'aan maatii isaa irra jiruu fi kan isaa qalbeessatu kan isaanii hin beekne isaan kan qalbeessaan beekne malee isaan baalaansii godhaa deemaa jiru jechuudha. Yoo humna olte sadarkaa kamitti himna kan jedhu hubannoo keessa galchaa deemaa jiru jechuudha. Kanaaf isa ilaalanii miidhaan hin geenye taanaan itti mudhabuu isaanii moor qalbeessaanii ofirratti akka fookasii godheetiin rakkoo kan akka tasgabbiidhaan keessa buuf isa gargaara ta'e. Hayyee namatti tola ogummaadhaanis dabalaadhaan deemaatti jirru. Barumsa guddaan argachaa jira. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa turtiin keessan ammas nu faana ta'u karaa toora bilbila istiidiyoo keenyaa 011 553 81 irratti nu bilbiluudhaan haala keessa jirtan nuuf qooduu dandeessu turtiin keessan nu faana ta'u mee abbaa qalbii hojiitti hojjette keessaa araara kan jedhu koronaa vaayirasii irratti faaruun hojjetamee jira. Isa sana daawwattoota keenya afeerree adeemnu turtiin keessan ammas nu faana ta'u.
siragabna gufta gudda wan namni daddabe debi qabda situ farka gaba furmatunda safun kan ketuma rabbi gudda Waka umama Tokkicha maqaa dhibbaa Predikeetii nu uumte nu keessa dachii gubbaa araara kee nuuf fidi jiraataa bara baraa baadii keenya nuuf dhiisi jennee sitti yaa jirraa araara nu goosi uuma hunduusi harka jira araara nu goosi maaloo hunduusi harka jira araara nu goosi goofta hunduusi harka jira araara nu goosi maaloo hunduusi harka jira Lucky obole yanko lucky afira oto ijana garru malif se nagidira araara nu goosi uuma hunduusi harka jira araara nu goosi maaloo hunduusi harka jira arra wal bakane faganulle boru walamachun waninolle namni si kan gabu nama male hikan namumada yonuf gale Tokko kofi bulfacha tokko maaf kan rakkatu wal gargaarra yaa nama namni lama hin jirtu barri kun ni dabarti ammam jajjabaatullee qajeelummaa nuuf wayyaa waliin buufnu mogolee aadaa wal gargaarsa keenyaan furra rakkooftellee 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 Lucky obole yanko lucky afra oto ijana garru malif se nagidra araara nu goosi uuma hunduusi harka jira araara nu goosi maaloo hunduusi harka jira araara nu goosi goofta araara nu goosi maaloo Abbaa qalbii isin biratti hojjetan. hojjete production isaa dhaabbata keenyatti hojjete milkii advertising jedhe naasirritti itti yaadnee waanuma classical ta'e wayii yeroodhaa yerootti normaalii waan biraatiifis itti fayyadamuu dandeessa yeroo qaama namni walitti bu'iinsi jiraate wayii araara akka buusuuf hin ta'a waaqni araara akka nu buusuuf hin ta'a dhoqqeen sun doktariin tokko dhoqqee keessa yoo gangalatu argiteerta ogeessi intini tokko ogeessi seeraa tokko yeroo seeraan dhabu doktorichi sun yeroo furmaata dhabuuf in argita isa kanaaf immoo maaliree furmaanni kan jedhu immoo deemanii furmaanni hunda bira kan jiru rabbii uumaa keenyaatti waaqa bira jira dubbiin na waaqa araara nu buusii jedhu araara kana yoo kan kadhattu ta'e immoo ofii keetii balleessaa ta'uu kee yookiin atumtiyyuu cubbamaa ta'uu kee yoo namaniin waaqumtiyyuu araara nu kennu yookiin uumaan kan jedhu dhoqqeen sun tokkoffaa gidiraa argisiisa rakkina argisiisa faalama argisiisa dhukkuba argisiisa ripilaazantu goone akka simboolikaali so
isa kana bakka nu bu'a jennee akkamittiin haa goonu doktariin tokko yookiin ogeesseeraa tokko yookiin manni akkasuma immoo kan ba'aa ofirratti baattee jirtu haadha tokko haadha kana maali ripireezenti gochuu dandeenya biyyaanis ripireezenti gochuu dandeessa maali biyya addunyaadhaanis ripireezenti gochuu dandeessa ba'aan irra jirti ba'aa kana dadhabdee naa kufta argita naa jarri kun maali gara furmaataatti deeman araara kadhachuu araara immoo akka aadaa keenyatti Oromoonni yeroo arfaasaas ta'e baay'ee amma jarri achitti arginu kun naannoo baddeessaa tulluu kormaa jedhama iddoon nuti hojjennu isa jalqaba iyyuu tun nuti deemni iyyuu torban tokkoon dura akkasiin araara waaqa kaatanii jiru dhukkuma kanaaf iddoo sana Bodimaa Barraa jedhama michuun koo anaa wajjin kan hojjetu nama guddaadha naannoo sanatti akka deemnee hojjennu waan akkasiin barbaadan jedhee naanis faaruu kan akkuma dhageen Dinqeessaa Maanaa jedhama doktarii ta'ee asirratti aaktiin godhu kun inni faarucha moobaayiliidhaan natti argisiise jalqabuma akkuma dhageen sammuu keessatti wanti kun natti dhufe maaliif araaratu nu barbaachisa araara maal goona araaraan jalqaba nuti dhoqqee keessa jiraachuu qabna yookiin dhukkuba keessa yookiin maal keessa rakkina keessa jiraachuu qabna daayireekti araarri kun akka nu dhufuuf kan jedhu dhufne sanaan booda manni kadhate jalqaba yoo deemte fardeen isaanii somsomaa suutuma deemanii araara sanitti wal ga'anii waaqa kadhatanii araara san immoo waaqni dhagahee bokkaadhaan irraa dhiqee sana maaliif jalqaba irraa argitee ta'e sameen iyyuu duumessaa'ee bakka dheekkamsa isaa argita akkasittiin na odarra araara isaan irraa dhiqee bifa galataatiin immoo gaara sanarratti ba'anii uffata adii uffatanii ummanni kun bahee kanuma argisiisuuf hojjenne. Waaqni araara nuuf godhu. Humna keenya olii koronaanis haalonni adda addaa waaqayyooma wantumaa gararraa waan jiruuf inni araara isaa nuuf godhu. Osoo dubbannu ammas gara keetti haa deebi'u. Dhibeen koronaa vaayirasii mallattoonni inni sirratti agarsiise maalidha? Qufaa gogaa hin jedhama, mataa dhukkubbii hin jedhama, wantoota adda addaa jiramini qabatamaatti abbaa qalbii irratti maalidha kan mul'ate? Wanni guddaan jalqaba irratti natti mul'ate qaama kootu na caccabsee qaamni koo akka jiru na dhukkubee jalqaba irraa bakka dhukkuba narvii asiin dura qabu natti fakkaata yeroo darbe waan akkasii natti na bowwoo hamaa isas mallattoo narvii yeroo tokko tenshiniin guddaan natti dhagama waan akkasii kanatu natti dhagama isuma sana ta'inna laata garuu natti cimeera kan jedhu jira sanaan booda na wallachiisa dafqi jira dafqi bakka jalsee dafqi kun sirraa kana jalqaba irra kanatti hirkisiise sanaan booda immoo ukkaawuttiin gale ukkaan kun jira goggogaadha jetta sagalee hin qabu sagalee ukkaa san normaal yeroo qofaan nu qabu ukkaanu san hin qabu garuu qakkeen jira kanaaf hangas mala sagalee qabu sagalee qofaati miti jetta akkasuma normaal garuu injira akka ta'an kan bahu qakkeen jira isa sanirratti steepoota adda addaa qaba yeroo jalqabaatiif akkuma adiidha tuniin kuni sanaan booda akka waan gurraacha uwee deema guyyoota tiriitmentiin gaasiruu adda addaa sun fudhatamu ture sanaan booda immoo waan akka malaa fi dhiiga wayii walitti makee wayii fakkaata sanaan booda adii ta'a akkasumatti siidhiisaa deema. Maatiin kee immoo mallattoo tokko iyyuu hin qaban? Tokko iyyuu hin qaban. Waan tokko waan dhukkubsatu nyaata waan tokko nyaata ka completely nyaanni waan jedhamu bunan dur jaaladhu iyyuu urgaasaa faana jibbisiise waanuma bakka waanuma nyaatamu waanuma dhugamu kana na jibbisiise bishaan sitti hadhaa bishaan natti hadhaa ture yeroo sanatti rakkisaa ture. Yoo nyaachuu baatan immoo hangas maraa fayyuuf illee rakkisaadha. Dandamachuu hin danda'an sababa ta'eef ani yeroo sana afaanitti nyaata tokko akkasumatti kunuunfadheen afaanitti kaa normaali afaan kaawwadheen bishaan hin dafee laaffisee liqimsa ture. Afaan koo keessa afaan tursiisuun ture. Galma barkumee turte? Galma barkumee ture. Yaalii akkamii argachaa turte mi'aati? Baay'ee si ajaa'iba yaalliin achi yeroo tiriitmentiin achi jiru akka maatiitti ijoolleen barsiisan doktoroonni kun baay'een isaanii dargaggoota dhufanii tiriitis godhu dhufanii si taphachiisu normaali yeroo hojii isaaniitiin ala yeroo boqonnaa qabanitti dhufanii bakka tiriitmentii magaarii bakka tiriitis godhu akkuma faamilii akka taatu wayii si godhu. Gaafa adeemtee hangas mara dhukkubbii sitti dhaga'amaan turre. Sana booda gaafa giddugala galma barkumee geessu dhukkubbii sitti cimaa deemee immoo maaltu uumame jetti? Maaltu eessitu fakkaate jalqabarraa homaan jedhu cimaan ture.
akkuma galeen galgalan galee sa'aatii almost erga namni rarrafeen boodan gale irbaatayyuu naa kennaa jedhee barbaadanii naa kennanii na yeroo sana qorichaan qaba sababatti qorichaan narbii fi garaacha koorraan fayyadamaan ture kanaaf yeroo sanatti maaltu ta'e namni rafeera haalli namni irra jiru beekun ture akka namni rafee hundumtiyyuu dhukkubsataa namni rafee hundumtiyyuu kan almost du'aaf qophaa'e waan akkasitti sammuu koo keessatti uumama. Gaafa jalqaba seenu bakka namni rafee jira muskan achi nuka achi maal ta'a namoonni tokko normaali intermediate bakka medium class wayii nagalchani namoonni normaali irraa xiqqoo ishiin kan kaafaa qaban waan akkasii kana keessan galee achi galeennaan bariisaasaa dhufanii doktoroonni nalaalanii ani almost dhukkubbichi natti ciccimaa jira achi dafaa gara kutaa itti aanutti galchaa jedhanii kutaa wallaansaa cimaa to'annoo cimaan jirutti nagalchanii gaafa sirraa jalqabee normaalii namoota kaan normaaliin argu achi keessatti xiqqoo warra xiqqoo itti cimeetu jira isaan argita maalin ta'a deemee almost dhukkubichi natti cimaa deeme guyyoota jahan itti aanaminiif natti cimtee sanaan booda even guyyaa tokko fa'aa baay'ee dadhabee na dhukkube baay'ee dadhabe na waan hundi usnatti fakkaateera guyyaa sanatti dhugaadha abdii kutadheera ijoollee koo adaraa jechuuf sinumatti iyyuu bilbiluuf anyways sanaan booda babbahus normaalii guyyootuma jalqaboota keessas fincaanii xiqqoon deemta yaa miilli si dhukkubaa qaamni kee hunda dadhabdaa sammuu kee dandeessan baattu mataan kee bowwoon guddaadha achi deemeen namoota arguun jalqabe namoota deddeeman maal ta'an muuziqaa kana dhaggeeffachaa namoota ciccimuun argu haala wal baruu jalqabe namoota wajjiniin achi namoota na bira dhufanii xiqqoo waan jedhan isaan wajjinis mammarachuu jalqabu maal waan salphaadha maal jechuu jalqaban doktoroonnis kun waan salphaadha hin fayyita maal jechuu jalqaban hunda caalaa yeroo kritikaalii jiru sana wanti na ajaa'ibee fi akka mudannootti dubbadhu tokko dhufaniiti doktoroonni hoogganoota gurguddaadha natti fakkaata isaan dhufanii ilaalanii waa'ee koo itti himu doktoroonni tokkoffaa baakgiraawundii koo hin beekani eenyu akkan ta'e baay'inaan nan beekan tarii warri hoogganoonni sunoo tarii yoo na beekan jedhee shakkuu danda'a malee achi akkamii jennaan ingiliffaan itti haasa'an jiratti na akkasii dhukkubichisaa akkasii waan akka cimaa wayii ta'e itti male yoo kana ani omaan dubbanne isaan biratti ansolaadhaan dhuftan jedheen xiqqoo akka bo'uu fi akka gidduun ta'e ijoolleen koo abbaa malee guddatu waan akkasii kana na boodarraa erga jarri deemanii gaggeessanii booda lukkootti jedheen namoota yeroo sana luk ani afaani nan danda'a afaan sirriitti nan hubadha so waan dubbachuu barbaadde afaanuma barbaadde haasa'uu dandeessa yoo barbaadde immoo barbaachisaa ta'e jarganoota haasa'a yoo waan miidhuu danda'u ta'e ani afaan jennaan namichi rifate na doomaa rakkoon jiru kanaaf ani sanii miti akkasii bifa akkasiitiin to'annoo addaatiin akka wal'aanamtuu fi maal jedheen na deebisee tiriit na godhe anis jannan jajjabaadhe sanaan booda uummatatti makamuu gaafa jalqabdu noormaalima wakii gootaan deemtaan taphattaa ispoortiin jalqabdaa sanuma sana si salphachaa deema dhukkubichi almost irraafachaa deemtayyo na gara isa jalqaba ittiin baasan sanatti gaafa na galchani almost normal in ta'uu jalqabe amma hawaasummaas jalqabdaa achitti buna wal affeertaa buna dugdaa achi nyaanni naa dhufu wajjin taphattaa maal jettaa deemtee waggoota ispoortii wajjin hojjettaa isaan akkasumattiin baruu jalqabee tanaan booda dhukkuba kooyyuu irraafachuun jalqabe. Maal gochaa jirtu? Namni kun gaafa jalqaba irratti deemee manuma isaatiiyyuu dhibee biraadha jedhee ilaalan malee hangas maratti cimee miti. Yeroo dhaqee achi ga'u immoo rakkoon hangas maratti sammuu bulee kee garuu fayyaansaa miidhamaa dhufe kun sammuu wajjin waa wal qabatu qaba. Akka gaariidha. Wantoota abbaa qalbii isaan dubbatan irraa kan hubadde dhukkubbi sammuu kanaa fi
akkuma dura jedhe koozii sadiin tokko ka'ee ture biological, environmental fi psychosocial kan jennuun jechuudha. Environmental factoriin illee amma dhiibbaa mataa ofii qaba jechuudha. Fakkeenyaaf dura mana ofii maatii ofii waliin jiraataa ture taphataa maal jedhaa ijoollee waliin booda immoo yeroo achi deemeetiin namoota dhukkubsatanii severely dhukkubsatanii kanneen yoo ilaalu environmentiin hospitaalicha iddoo ciisichaa suniyyuu sammuu isaa irratti disturbance fiduu jeequmsa fiduu danda'a jechuudha. Kanaafiyyuu amma suni itti deebinuun naaf galcha bilbila qabna haalota achi keessatti uumame irratti deebina. Hello. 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 Aanaan sirriitti natti nagamu. Hello. Nagaan jedhu. Mee deebisnee hayyaalamuuf Hello. Hello. Akkam jirtu? Jirtu. Sagalee keessatti xiqqoo ganna jalaa bu'ee? Eeshi. Nu dhageessuusin? Nagaan jira. Mee walaa barru? Eeshi. Eenyu jedhu? Taganuun jedhama. Taganuun jedhama. Dooktar akkam jirtu? Jirtu akkam. Fayyumaa? Nagaami. Jirra abbaan qalbii fa'aa qalbii isaanii? Isin biratti kan inni yaalamaa ture? Eeyyeen. Mee akkam ture haalonni turanii sanarraa eegallu? Eeshi. Qalbeessan yeroo jalqabaatiif artistii beekamaadha. Anillee iddoo inni jalqaba seenu quban qabu nageenye ture. Akkanumatti ijoolleen nutti bilbiltee nutti himanii ICU keessa jira waan jedhamu bakka baay'ee dhukkubsatee ture normaalii. ICU keessa guyyaa hedduu ture yeroo san achi deddeebinee ilaalaa turre hordofaa turre. Yeroo ta'e booda torban tokko erga tureen booda immoo itti wayyaa'ee tajaajila erga kennameefii booda wayyaa'ee normaalitti deebi'ee jechuudha. Haa ta'u galanni isaa ga'u namoonni baay'een ICU seenanii ICU xinuu himamaan jedhama yookaan immoo ICU jedhama. Achi keessa guyyaa hedduu ture qalbeessan. Achi yeroo booda gara normaal waardiitti deebi'ee guyyaa ta'e booda nagumaan dhukkubarraa bilisa ta'ee ba'uu danda'eera. Hello Doctor. Ani qajeellotti nagaan jiru yoo nu dhagaa jiraattanii amma qalbeessaa afaan fayyanii gara qe'ee isaaniitti deebi'aniitu jiru. Namoonni akkana dandamatanii maatiitti deebi'an jechuun maal jechuudha? Hawaasni yeroo baay'ee akkamiin isaan ilaala laata? Mudannoo isaa nuuf kaasa qalbeessanis gara boodaa irratti namni tokko dandamatee deebi'ee gaafa jedhamu fayyaa isaa akkamii hawaasni immoo akkamittiin simachuu ni qaba laata? Normaalii dhiyeen kun biyya keenyatti baay'ee hubannoon taane laatamaafii jira. Hello. Isin nagaan jira dubbaddaa Doctor? Hubannoon taanetu laatamaafii jira. Namoonni akka dhibee biraatti ilaalaa jiru. Garuu dhibee koronaa dhibee baay'ee salphaadha. Of eeggannoo kan godhan ta'e baay'ee salphaadha. Namoonni tokko immoo pozitiivii ta'ee yaala argatee erga bilisa ta'ee ba'een booda yeroo ta'een booda boqonnaa fudhatee noormaalii hojii isaatti deebi'uu danda'a. Kanaafuu sodaa tokko hojii isaallee hojjechuu danda'a. Uummata keessallee galee uummata hojjetu. Jiraachuu danda'a. Garuu yeroo ta'eef torbee haga ta'eef boqonnaa osoo fudhatee gaariidha. Akkuma beekamu koronaa kun boqonnaa barbaada. Yaalli guddaan tokko boqonnaadha dhiphachuu dhiisuudha. Kanaaf boqonnaa barbaada waan ta'eef yeroo muraasaaf boqonnaa argachuu qaba. Boqonnaa erga fudhateen booda normaalii amma nu biraa erga ba'e torbee dabree jira. Normaal hojii isaatti deebi'ee sooshaal keessa galee namoota wajjin bakka jiraachuu danda'a jechuudha. Akkasii kana fakkaata. Hawaasni keenya ammas miidiyaan kallattii adda addaatiis ni barsiifama.
Hangas mara jijjiiramni isin jiru tarii dhibeen kun hangam dhiphisaa akka ta'e isin namoota tajaajilaa jirtu ni beektu aarsaa taatanii kana keessatti hojjechaa jirtu mee walumaa gala dhaamsa dhaamuuf barbaaddan yoo qabaattan daawwattoota keenyaaf. Daawwattoota keenyaaf amma guyyaa kaleessatiin booda kan dhageenyi nama 1,000 galee jira 1,186 kan qabame akkaataa qorannoon adeemsifamanii. Kanaafuu kun immoo kan agarsiisu noormaalii Afrikaa keessatti dhibeen kun akka biyyoota Awurooppaa adda Afrikaa keessatti immoo of eeggannoon jalqaba Awurooppaa jalqaba waan ta'eef Afrikaa keessatti of eeggannoon godhamaa ture. Hanga ammaatti kan babal'anneef kana fakkaata. Kanaafuu namni tokko ilaalcha dogongoraatiin namoota Afrikaan qabu naamna jedhanii baay'ee bakka amma intineesha dagachaa jiru. Namoota dagatan immoo amma waagaa kafalchiisaa jira waan ta'eef of eeggannoo gochuu qabu bakka uummanni bakka jiranitti bakka haguuggee afaanii sirnaan godhachuu qabu. Namoonni immoo haguuggee afaanii hin qabne waan ta'e fooxallee ta'u waan ta'e afaanirra godhatanii bakka waan ta'e ittisuu qabu. Kallattii dhibeen kun ittiin daddarbuudhaan sirriitti waan miidiyaa irratti haasa'amuuf kallattii ittisanillee waan haasa'amuuf isa san sirriitti implementii gochuu qabu. Normaalii waagaan kafalchiisuu qabu waan ta'eef of eeggannoo gochuu qabnu. Uummatni keenya immoo dagachaa jira yeroo. Kanaaf of eeggannoo gochuu qabnu. Ammallee dhibeen kun qorsi hin argamne, kittibaan hin argamne. Kanaafuu akka kittibaan hin argamnetti namoonni umriin isaanii xiqqoo dhibee dabalataa qaban immunitiin isaanii gadi bu'aa waan ta'eef baay'ee miidhuu danda'a. Namoonni akka ICU seenan hin baane. Kanaaf of eeggannoo gochuu qaba sabni keenya jechuudha uummanni. Ulfaadhaa Dooktar. Galatoomaa guddaa isaan galateeffan. Abbaa qalbii waan jettuun qabda Dooktar? Dooktar guddaa galatoomaa otoo isin ogeessonni akka keessanii of aarsaa gootanii waan kana riiskii guddaa keessa darbitanii akkas tiriitmentiin argannu taa'ee filaan duuna ture. Nu jiraadhaa umriin keessan dheeratu jenna dooktaroota keessaniif waa hellan keessan hunda isaaniitiif nu galateeffadha achumaanu. Sagalee keessa gaan jira akkam jiru? Nagaadha dooktar nagaadha fayyee jira kunoo erga wal argine illee torban 3 taaneerra torban 3 erga torban 3 irraatiin bahee isaan biraayee almost gaariidha haala gaariirran jira dooktar baay'ee fayyee jira nagaa koon jira. Homaa miti dhibee kana haala jiruun namoota hubannoo kennuu qabdaate noormaalii amma barattee baate waan ta'eef argiteellee baate waan ta'eef hubannee kennuu qabda jechuudha qalbeessa. Dhugaadha dooktar dirqama keenya kuni. Ulfaadhaa ka dooktar kabajamaa. Dhugaa dubbachuudhaa fi sa'aatii kanatti ogeessonni fayyaa keenya aarsaa guddaa ta'anii maatiirraa adda ba'anii tajaajila guddaa akka isaan kennaa jiran atiyyuu dhugaa ba'aa jirta waan ati ijaan argiteedha. Akkuma kaampii keessa jiraatanii wattaaddarra yeroo jijjiiramte loltoonni kaampii keessa galanii dirqama lammummaa ba'aa jiran akkuma isaanis kaampii keessa jiraatanii yeroo kana saba isaanii tajaajilaa jiru. Kanaaf galanii fi ulfinni guddaan isaaniif ta'a kunoo. Galateeffannaan keessumaa hawaasis kana ilaalee ofiisaatii fayyummaa isaa eeggachaa deemuun ni dirqama. Saa keenyatti adeemnu qalbii isaanii gaafa deebi akkuma inni jedhee namuma cimina qabudha. Gaafa achi gahu haalota jiruun keessatti immoo xiqqoo dhibeen isaatti hamaachaa dhufe. Kun maaliin wal qabata isa jedhamudha? Akkuma dura jedhuuf yaalatti iddoo tokkoo gara iddoo biraatti kan inni deemu. Maatii keessa environmentii addaatti wal godhee walii galee wal baree jedhee maatii isaa keessaa ba'e yeroo environmentii haaraa deemutti qaamni keenya responsi godha. Environmentii haaraa saniif jechuudha. Kana immoo tokkoffaa dhukkubbii kanas jechaan ni jira miidiyaadhaan argaa ture malee qabatamaan ofirratti waan arginee fi booda yoo qabatama isa bira ga'ee jedhu dhukkubbiin kun moor akka cinqatii oo stressii keessa galu isa godhe jechuudha. Achi yeroo deemutti namoonni baay'een achi hojiisanii yoo maal ta'anii ammallee faarzer stressii keessa isa galchaa deemu. Kun amma noormaalii qaamni keenya react response kan godhu jechuudha. Garuu amma asirratti yaalli qalbeessaaf kenname ogeessota fayyaa irraallee akkasumas warroota achitti dhufanii yoo ilaalu
fayyaa isaanii ta'aniitiin warroota socho'an kanneen irraa yoo deeman maal ta'a dhufe ri'aashuur ta'a dhufe. Amma yeroo Ingiliffaan dubbatan sanitti dhukkubbii akkanatti cimetti. Kunin lama saayikooloojikaalii isa distarbi godheera. Even yeroo sanitti dhukkubbiin isaa isa sa'aatii daqiiqaa isa dubbii saniin dura turte irratti qaamni isaa noormaali hopheetii yoo jiraatus amma akkimoon yeroo afaan Ingiliffaatiin dubbatan isaa inni akkam persiif godhe dhukkubbiin natti cime. Garuu dhukkubbiin sa'aatii sanitti daqiiqaa san booda isa irratti cimee miti. Garuu persiif kan godhe dhukkubni kun natti ciminna akkas ta'inna du'inna jedheetiin sammuu isaa istireesii yaaduu jalqabe jechuudha. Boodatti akkamitti maal jedhan dhukkubbiimti akka xiyyeeffannoo argatuufidha. Akka yaalamtuufidha ni fayyitaa jedhee ri'aashuur goonaaniin hooppilees kan ta'e abdii kutatee kan ture maal ta'e gara abdii horachuutti deemee jechuudha. Kanaaf yeroo naannoo tokko gara biraatti deemnu qaamni keenya sammuun keenya rispoonsii ni godha noormaaliidha. Yeroo dhukkubbiin amma addunyaa yaaddesse kun nu qabette riyaaktii goona rispoonsii goona. Garuu wanni guddaan sichueeshinii uumame kana eventii uumame kana koopaappii godhuu dhamma. Amma qalbeessaan stiil yeroo akkamitti riyaashuur godhu sanitti illee yeroo namoota biroo argeetiin hooppi horsanitti illee hooppi horachuu dhiise stiil nan du'a ijoollee kiyyan dhabaa maal ta'a jedhaa yoo deeme maal ta'a sadarkaa dhukkubbichi sun miidhaa irraan ga'u irra dhiphinna santuudha kan isa miidhaa deemu jechuudha. Further rakkoon amma dura jaa ture sun meedikaal illness akkuma jirteetiin saayikooloojikaal nyaata keenya hir'isuu danda'a jechuudha. Fedhii nyaata keenya kompiliit illness amma stress fear stress jennaan amma fear sodaachuu jechuun normal situationidha. Externally wanni alaa ilaalu tokko yoo nutti dhufe wanni yaadnu tokko yoo nutti dhufe fear sodaadha. Sodaatte taanaan wanta saniif qophoofteeti wantoota ergama darban kana hojiirra oolchita. Kan hojiirra oolchita taanaan maal ta'a sodaani ni hir'ataa jechuudha. Sodaan ni badaa jechuudha. Amma yoo stressii keessa ittuma cimaa deeme osuma gorsanii osoo barsiisanii osoo ri'aashuur godhanii namni kun ammoo stiil nan du'a nan miidhama akkas taatee deemdaa maal ta'a more severe mental problem itti hiqaa deemaa jechuudha. Yeroo kanatti activity of daily living guyyaa hojii guyyaadhaati hojjetuufis maatii isaa fi jiruu ifaatti illee abdii kutataa deemnaaniin qaamni isaas yaadni isaas ditureetti mataa deemaa jechuudha. Kanaaf wanni guddaa eventii uumame san irratti ri'aashuuraansii kana fudhateet kooppaappi godheet wanni kana bira darbee jechuudha qalbeessaan. Kanaafiyyuu rakkoonni uumama rakkoo uummusanii fi rispoonsiin keenya namaa namatti garagara ta'a. Haala hubannoo keenyaatiin dhukkuba sanii hubannoo nu qabnuu fi dhukkuba sanii hubannoo nu qabaachuu dhabnu maal ta'a? Haala san keessaa bahuudhaa fi murteessaadha jechuudha. Hubannoo qabaatee yeroo san hubateetiin daandii isa sirriirratti deebi'e qalbeessaan. Namni tokko ammoo hubannoo kana kan hin qabne yoo ta'e maal ta'a? Stiil nan du'aa nan miidhama kuni deemeetiin fayyumsa dhukkubbii irratti iyyuu maaliif stress yeroo baay'ee immunitii keenya hir'isa. Maaliif physiological mechanism jedha. Stress cimaa deemnaan hin nyaanne taanaan hin dhugne taanaan immunitii yookiin qaama dhukkubbii ittisu kan argattu nyaatarraayidha. Nyaata sana hin nyaanne hin dhugne taanaan qaamni kan kee dhukkubbii dandamachuudhaa fi cimaa waan dhufuuf stressiin kana uumuu danda'a jechuudha akkuma meedikaal illness biraa. Kanaaf qalbeessaa irra kan ga'e environment jijjiiramu waan inni expecting goone irra ga'uun kun stress itti uume garuu ri'aashuuraansii kana fudhatee kooppaappi godhee dandeettiin isaa waan kana hubateetiin gara normaal maayiinditti deebi'uu isaa tu isa fayyade jechuudha. Baay'ee gaarii mi boqonnee adeemnu sirba tokko daawwattoota keenya afeeree deebina. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtiin keessan ammas nu faana ta'u.
Yes, I saw the Kote will Fakato Fedi. Ergi alat ila fagahit. Akar aku karab jalan tu kau jalan tu je. Akka? Akka. Ya cundu bibes. Ya cike sendiri malam pena tu ke. Isnu madur biya fakat. Ulah kullu saf. Sudah kene ya. Mana? Kondet? Kondet? Sinu matu kalla makamu tokko kennu. Yufata ko kennete. Ani kan ko kennin jalare akka wala yo bulake wali gargarde. Wali yanne banne misal. Qalbi drama gabaabadha giddubatti afura baafachuu fi weellee sirboota qabannee jirra kana dabarsine maal si yaadachiisa tureera nuus tokko kudhan caalaa tureera kudha tokko kudha lama akkasiyyuu ta'a yeroo sana wal gargaarsuma maaliif namni afaanumaan dubbachuu duwwaa miti wal gargaarsi baay'ee barbaachisaa akka ta'u fi akkasuma immoo especially yeroo kana immoo namni baay'een manaan bahu namni baay'een hojii irraa hojiin isaa hojii olii gadi fiffigee nyaatu kana hin qabu kaafeewwan akkasuma waan akkanaa kana akkas cufameera waan ta'eef namni amma danda'uun wal gargaaruun dirqama kanaaf amma danda'ameen waan qaban kana walii qoodanii inni lama qabu tokko kennee ofii qullaatti haafuu miti at least ofii qaba nama biraatiif akkas qooduun dirqama akka ta'ee fi nama walii yaaduun akka barbaachisu inni kun yeroo wajjin hin deemti gaariidhaan jedha anis kanumaa fi turtus yeroo wajjin deemti keessumaa amma koronaan jiruuf jireenya keenya baay'ee geeddareera namoonni hojii guyyaa guyyaadhaan hojjetanii harkaa gara afaan jiruuf jireenya isaanii ta'ee jira kuniyyuu haala baay'ee dhiphisaa keessa jira uummanni keenya kanaaf haala kana keessatti waan qabuun waliif qooduun gamuma kanaan iyyuu namoonni amma jiruuf jireenya isaanii harkaa gara afaanii ta'ee hojiin galiin isaanii jalaa hir'ate jiraachuu danda'u dhibeen koronaa vaayirasii kanarraan kan ka'e hojii irraa hir'ifaman jiraachuu danda'u haalonni kuni rakkoo sammuu keenya irratti waan isaan uumaman jira dhiibbaan irratti uumu jira laata haala yerootiin wal qabateeti laayif istaayilii or haala jiruu duraa irra wanti baay'een jijjiiramee jira maaliif namoonni baay'een hojii dhiisanii manatti kan deebi'an jiru osoo hojii irra jiraniyyuu mana isaaniitti sababa dhibee kanaatiif deebi'anii kan ta'an jiru kanaaf hojii dhiisuu jechuun gara biraatiin maal isaa jira ikoonomii nama sanii kan ittiin jiraatu irratti dhiibbaa uumaa jira jechuudha akkuma dura jedhe ikoonomikaalii gadi bu'aa deemnaan ikoonomii irratti dhiibbaan dhufaa deemnaaniin daayireektilii maal ta'u namni jiraachuu dhabuu gaaffii keessa galchaa jechuudha maaliif haala jiraachuu dhabuu gaaffii keessa galchuu jechuun daayireektilii kana kan yaadu eenyu sammuudha sammuun keenya maaliin jiraadha akkamiin jiraadha maaliin jiraadha akkamiin jiraadha kan jedhu kanaaf deebii poozitiivii yoo argatee jedhe laayifiin isaa jiruun isaa maal ta'u akkuma gaariitti deemaa jechuudha jiraachuu dhabuuf ammuutiyyuu wanti ittiin jiraatu dhabame taanaan the same is true negative mind problem develop godhuu danda'a kanaaf sadarkaadhaan jira warri hojii dhiisee taa'e kuni tokko ka ofii bichaa of danda'ee jiraatu jira tokko kan maatii bulchutu jira maatiin isaanii kan baay'een dhabu jira ijoollee ofirra darbeetiin abbaa haala isaa bakka jiranitti kan gargaarantu jira jechuudha kanarraa ka'eetiin ikoonomikaalii daanii daayireektilii rileenshiippii waan qabuuf ikoonomii sadhatuma gadi bu'uun yaaddoo kana keessa galchaa deema jechuudha yaaddoon hojii sammuu waan ta'eef kun ammoo daayireektilii sammuu namaa irratti maatii irratti laayifii dura ture even walitti bu'iinsa hammeessuu danda'a maatii diiguu danda'a maaliif ikoonomikaalii gadi buunaan waan ittiin jiraatan dhabnaan sammuun keenya yeroo baay'ee dhiphina keessa galee jennaan waanuma xiqqootu isaa nama aarsaa deema noormaalii waan san hubatee waan deemuu hin dandeenyee fi kanumaan wal qabateetiin haalli yeroo kuni manatti deebi'uun ikoonomii haadhisuuf ikoonomii irratti jechuun jiruu irratti dhiibbaa waan fiduu dhiibbaan daayireektilii hojii sammuu wal qabatu waan ta'eef shakkii tokko malee sammuu namootaa irratti dhiibbaa uumuu danda'a. Akkam gochuu qabame maaltu godhamuu qaba haalota kana keessa akkamiin darbuu dandeenya? Haalota kana keessa darbuu fi
yeroo baay'ee situationally haala jiru hubachuudha. Maaliif normal time or yeroo normali keessatti karaan ittiin yaadnuu fi critical time keessatti karaa ittiin yaadnu wal fakkaataa miti. Maaliif hubannoodha. Wanta uumame kana hoppii qabaachuudha. Abdii kutachuun waa hundaaf gaarii miti jechuudha. Ni darba. Wan jedhu sammuu keenya keessa kan hojjetus karaa hojii dhaabeetiin mana taa'us kan hojii dhiiseetii ijoolleen barumsa hidhasanii mana ta'anillee yaanni isaanii sammuun isaanii gara fuulduratti wanni kun ni darba jedhanii hoppii yoo qabaatan namni hoppii yookiin abdii qabu maal ta'a sammuun isaa wanta isa mudate tokko koppaappi godhee irra darbuudhaaf cimina qabaata jechuudha. Kanumaan wal qabateetiin haala jiru situationii jiru analyzii gooniitiin economicals taanaan amma mootummaanis karrattiin ka'ee jira. Hojii deebanii of eegaa ogeessi fayyaa karaa kaa'uun hojii isaanii maaskis ta'ee fageenyi isaanii eegaatii qulqulleessituu argaa fayyadamaa akka hojjetanidha. Kana ammoo dhukkubbi naqabaa ji'eetiin over tension kan ta'u jira namni. Over tension. Kuniyyuu rakkoodha mataan isaa jechuudha. Maaliif tokko akkuma dura jedhe fear jechuun sodaachuudha. Sodaattee ta'e waan tokkoof response goota. Fakkeenyaaf dhukkubni covidii kun naqaba jedhee kan sodaadhu taanaadhaan tokko qulqullina harka kiyyaa ija kan koo harkaan qaqqabuu dhiisuu funyaan koo dhafaa koo or fageenya eeguu maaskii or haguuggii afaanii fi funyaanii kaawwachuu fi wantoota fayyaa ogeeyyii fayyaatiin yookiin fayyaa addunyaa kan baase istaandaardii jedha. Kan eegi taanaan maal ta'a teenshinii san narraa hir'achuu qaba sodaan sun baduu qaba jechuudha. Still kanuma godhaatiin sodaate taanaan namichi kun iddoo hojii deemee ammallee maal ta'a hojii isaa seeraan hojjetu jechuudha. Kun another crisis keessa gala. Kanaafiyyuu wanta isa mudate kana tokko hoppii or abdii guddaa ni darba kan jedhu qabaachuudha. Dabarsuudhaan maal godhuu qaba wantoota ogeeyyoonni ka'an kan hojiirra oolchaa yoo deeme abdii horata abdiin jiraannaaniin waan kana bira darbuu danda'a kan jedhu waan ta'eef karoorsaniiti critical time kana keessa yoo akkas hin deeman rakkoo ekonomikaalii baanaan rakkoo sammuu hir'achuu danda'an jedhu. Abbaa qalbii mee akkamii kan isaan amma jiran kan hubachaatti jirtu haalota uummanni keenya keessa jirus ni beektu ergi uummatatti dabalamtee fayyummaan kee siif mirkanaa'e booda maal hojjechaa jirta hubannaa akkamii uummata kanaaf uummattee jirtame? Ani iddoo man deemetti waan seera hin qabne yookiin waan haala wajjin hin deemne waan ta'an waan argee namoota wajjin almost walitti bobba'atuman oola. Maaliif namoonni hubannoon qaban namoonni adda addaa koronaa mitiyyuu waan jirutti fakkaatan. Isaanii miti kaaniif atiyyuu nama ofirratti argine mitiire namni keenya immoo ofumarratti eksperimentii hojjechuu barbaada. Kun immoo sirrii miti ofirratti miti kan yaaliin yookiin akka ofirratti miti kan baruu kan qabu. Kanaaf amma danda'ameen namni wantoota miidiyaadhaan jedhamu kan ogeessi fayyaa jedhu kana dhagahuu qaba. Ani yeroo baay'ee wantoonni na mudatan maalidha ergan bahee almost torban lama boqodeen bahee torbanuma kana darban kana keessa bahee yeroo kanatti wantoonni na mudatan maalidha namoonni hubannoo kana normaaluma godhan bakka normaalii godhanii namni sobayyuutti fakkaachuu jalqabe asa yeroo jalqaba san tension ta'anii baay'ee inni jedhanii baay'ee hundumtuu naasuu keessa ture boodarra immoo dhiisaa hawaatumaan deemanii amma biiroo galiiwwaniin deeme kan federaalaa gaaban deemu keessumoota baay'ee keessummeessiti dubartiin tokko garoo fi maaksiin godhan nama baay'eetti dhufa asii waraqata walirraa fuutaa even sanitaayiz gochuu ishee yoo harka ishee hin beeku na booda maaf ati godhanne jarri kun godhataniiru ati maaf godhanne jedhe toba akka yaasfalgan namni jette hin barbaachisaa jedhe lamne lamka zimbalan namni jette innaan lakkee dhukkuchi jira anuu dhukkubsadheen bahee gaafa jedhu jette bakka manuma san dhiistee bahuu kan geessu fakkaata tasgabbaa akkasii miti dubbiin amma kana sodaachuu miti amma silaas of gatuu miti na of eeggachuu qabda. Kanaaf akkas akkasii namni qabatamaadhaan gaafatti himtuudha kan inni seeman waan surra geessu. Mee akkamsi godhaa jedhu
Miidiyaa irra maal jedhamee barsiifamaa ture hin jeen akkas bakka inni sun akka jiru hin jiran jedhee akka jiru bakka dhukkubbiin miidiyaa irra dhageessu sun akkuma jiru hin jiru. Ani du'a malee waan hin argine hin jiru hin jedheen boodarra du'aan hin duune silaa du'e nan argite ture. Garuu waan hunda isaayyuu dhukkubbii jiraatu hin jiru rakkinoota jiran rakkinoota hargansaa kana bakka hafuura baafachuu yeroo si rakkisu galchuu yeroo si rakkisu kana waanuma ispoonjii faa liqimsitu fiistu fakkaata. Cimaalli jiru. Cimaa isa kana faatti naan tension taate garuu kanaa miti hin jedheen boodarra ishii tasgabbeessuutti hin galee kanaa miti kan akkasittiin of eeguudha normaalii bakka shakkaa'uma jiraachuudha malee akkas baay'ee of miidhuun barbaachisaa miti jedhee manaasee. Hawaasi keessa jiraatan naannoon keessa jiraatanii akkamiin ilaalchinni qabu faana akkamiin keessa darbaa jirtu nama biraaf akka barsiisu. Maal fakkaate tokkoffaa namoonni tokko akkasuma tokko waan akka si baqachuu wayii si yayyaala. Kanarratti nama wayii hojiidhaaf waamina jalaa fi beeka. Hojiin jalaa balleessuuf normaalii ergan bahee fayyee negatiivii lamaa sadii ta'een booda erga negatiivii ta'e yeroo lama sirriitti ilaalamee tiriitmentii gaarii argadheen booda almost nama normaalii ta'eera. Almost nama akkam kamiyyuu akka kamiittiyyuu deebi'ee akkanatti hin dhufneef ofiin eegaa tarii nama biraattis akka hin dhufneef harkan fuudhu sitti ni yaadu tokkirra nan fagaadhaa akkasii harka koo yeroo hunda saamunaadhaan nan dhiqaa yookiin saanitaayizarii nan fayyadamaa maaksii koo nan fayyadamaa namoonni iddoo baay'atanitti hin argamu normaali yeroo makaan iyyuu kan goonu namni kamiyyuu kan godhuu qabu isa kana argaa hojii erga akkasitti yaaliin dhabameen booda maali nama beellamtee nan dhufa jettee nama muufachiisetti hojiidhaaf yeroo mudannoon adda addaa jira jechuudha. Mudannoon adda addaa jira namni itti baqachuun jira waan akkasii jira ammuma hubannoo argatanitti kan maaliif dhukkubni kun akkuma laaluu qabu akkuma dhukkuboota kaaniiti. Akkuma dhukkuba sukkaaraa akkuma dhukkuba laphee akkasuma dhukkuba vaayirasii fayyamuu kan danda'u of eeggannoo godhan akkuma amma isaan jedhan sana of eegnaan tiriitmentii ofii kenninaan nyaata gaarii goonaan nyaatnaan akkasuma immoo ispoortii sochii qaamaa hojjetanii haala argansuu isaanii sirreessaa deemnaan even attuma mana yaalayyuu hin deemin haalli itti fayyuu danda'an jira manumatti maaliif fakkeenya gaarii kan ta'u ani fakkeenya gaariin ta'a maaliin sitti fakkaate tokkoffaa dhukkubsachuu kootiin lammaffaa maatii kooti keessaa haati warraa kootiif daa'imti koo dhukkubsatanii tiriitmentii poozitiivii ta'anii garuummoo mallattoo tokko yoo ta'an argisiin lookdaawun godhanii manatti manuma isaanii turuu isaaniitiin nyaatan tiriituuf gochuu isaaniitiin fayyanii jiru. Gara biraa immoo hawaasa naannoo koo namni kudhan kan ta'u dhukkuba kanaan qabamaniiru. Namoonni egaa dhukkubni kun daddarbaa ta'uu fi simpli namootarraa namootatti darbuu akka danda'u walumaa galatti jireenyi koo barsiisa. Maatii koo baruu hin danda'amu. Fayyuun irraa akka danda'amus immoo anarraa baruu danda'a. Kanaafuu of eeggannaa keessan cimsaa kanaaf dhiphinaan gasmaran barbaachisu kan inni jechuu barbaadu wantoonni amma haala haaraan jiranii bakki tursiisaas dhabamaatti jira. Kanaaf namoonni yeroo baay'ee mana isaaniitti akka turan taa'atti jira. Kana keessatti maatiidhaan isa ta'uu namoonni dhuunfaatti gaafa mana turan keessatti maal gochuu qabu rakkoo sammuudhaa fi fayyaa sammuutiif akka hin saaxilamnee fi keessumaa namoonni mana dhuunfaa keessa kophaa jiraatan guyyaa tokko lama buluun iyyuu cimaa kudhan tokko kophaatti adda baatee gaafa teessu keessatti rakkoo akkamiif saaxilamuu danda'u akkamiin of eeggannoo gochuu danda'u laata. Kophaa ba'uun wanta barte tokkorra yeroodhaaf isolate hawaasa keessa jirturraa kophaa ba'uun shakkii tokko malee sammuu irratti wanni fidu jira disturbance jechuudha jeequmsa fidu jechuudha. Amma wanni guddaan asirratti ilaalamuu qabu rakkoon dhufu kun akkuma dura jedhee waan haarawaa saniif react godhuudhaa kan dhufu jira. Isatti aanseetiin ammoo mallattooleen dhukkuba sammuu kan jennu mallattooleen garaagaraa jiru akkuma dhukkuba gosuma isaa irratti hundaa'ee akkuma dhibee meedikaala biraa gosa garaagaraa qabutti kan sammuu kunillee gosa garaagaraatu jira jechuudha. Haala situation uumamuun or stressful life event kan jennuun wal qabateeti cinqii or dhiphachuun kan dhufu jira jechuudha. Amma stressful life event kan jennuun kuni situation dura gaarii ture keessa namni tokko baay'ee jennaan situation eeraan sun maal jedha isaaf isarratti eventii uumameeti
Kanaafiyyuu jiruu isaa keessatti dhiibbaa irratti yookiin distress or dhiphachuu irratti fiduu danda'a jechuudha. Kanaafi amma eeriyaa kanarratti kophaa ba'eeti tokkoffaa maaliif akka kophaa ba'ee baruu hubachuudha wanni guddaan jechuudha. Amma simpili namni tokko osoo hin beekini qabamee iddoo tursiifamuu fi sababa tursiifamee san beekeeti itti himameeti konsekwensi isaa yookiin outcome isaa maal akka ta'uu danda'u. Maaliif kophaa isaa keessa achi keessa turuu fi positivii ta'e namichi kun amma kwarantaayinii ta'e kophaa isaa turaa jira. Kophaa turuu fi maatii isaa walii turuun advaanteejii fi disadvaanteejii jiru ofuma isaati akka murteessu. Maaliif qabamteeti kophaa jiraachuu kiyyaa maatii kiyya waliin jiraadha yoo jette isa kamtu dhiibbaa fida. Isa kamtu long period or yeroo dheeraadhaa fi permanent wanta damage ta'e fiduu kan danda'u kan jedhu namichi sun akka hubatu akka awweer ta'u godhuudha. Yeroo baay'ee rakkoo sammuutii fi wanni guddaan hubannoo dhabuun moor akkasitti cimaa deemu godha. Saniif kophaa jiraachuu akka advaanteejitti akka hubatu godhuudha namichi sun. Kophaa bee kwarantaayinii ta'e faayidaa isaa qaba. Deemee nama biraa faaluu maatii keessa ta'e maatii isaa faaluu irraa ala beetiin ollaa faaluu irraa kophaa ta'uun isaa kun advaanteejii maaliif namni